harmeen deessa dhiira ilmaan guddifattiyaatee oromtichaa qoraan duyda sitti baattee gurgura. Rakkachuuf hin uumamne jireenya lafaa irratti beelada buruus dheebuu dhufaanumatti wal geeddarti. Lubbuun koo yoo maara galfatte hayyoon koo galmanaaf ga'e akka ilmoo namaatti. Akkam jirtan fayyumaa yaa ijoollee biyya koo nagaan isiniif haa ta'u yaa obboleeyyan koo. Waa'een keessan kunoo dhamaase qalbii koo yaadni keessan foon koo nyaatee okkisee qaama koo. Rooroo dirqamsiise lammiin koo godaanee biyya isaa lakkise. Wanni gabrummaan nu goote baay'ee hin fixu odeesse. Gaaf tokko seenaaf dubbanna rabbi nuu dabarse. Harmeen deessa dhiira ilmaan guddifattiyaatee oromtichaa qoraan duyda sitti baattee gurgura. Lafti teenya magariisa hundanuuf magarsa garaa lammii teenyaa beeleysaa garuu dabqa qotee bulaa biyya keenya kan nyaatu hawwaannis. Rakkoon mul'attee namatti argamtulleen sossobbii qabdi mee obsii qabdi. Tan keessaa garuu gubdee nawaaddii nageenya sarbiti. Kan osoon argu akkamittiin obsee jallisaa miti. Dargaggoo biyya koo meeqa bishaan nyaate meeqa qaqqalame Jabuutii fi Yaman Liibiyaa Saawud Arabiyaa. Shamarran biyya koo murame harkaa farmi isaanii fedhii isaaniitiin malee gudeetamanii. Dirqamanii bu'aan ala ta'e gadaameessi isaanii gumaa isaanii rabbiin naaf deebisa ittiin obse'anii. Gumaa isaanii rabbiitu naaf deebisa ittiin obse'anii. Maal jetta yaa rabbii koo waa'ee koo maal jetta waaqa koo waa'ee koo. Meeqaatu maraatiif bu'aan ala ta'e hayyoottan gurguddaan biyya koo. Dargaggoof shamarran babbareedoo kan nafa fakkaattu. Meeqaan wareegame barataan biyya koo osoo jee falmuu mirga lammii koo. Meeqaatu maraatee bu'aan ala ta'e barataan biyya koo osoo je'ee falmuu mirga lammii koo. Rakkoon mul'atee namatti argamulleen sossobbii qabaamee obsii qaba. Kan keessaa garuu qubee nawaadhaa nageenya sarba. Kana osoon argu akkamittiin obsee jallisa. Boolla qotaa bulee kiyyoonaaf diriirse ginni kootis waraaneeti jechaan nama deesse. Maqaan jirreenaaf moggaasee dubbifa fakkeessee waan baay'ee barreesse. Qorichi golgootaa ragaan eenyummaa koo abaawoodhaaf koo Oromoo sabni koo deebii quubsaa laateef naasise diina koo caba koo dhidhiibee naaf qorshe madaa koo. Dargaggoo biyya koo kai shamarran biyya koo kai bilisummaa dhagumaan goota erga tuffatamnee kabajamuu dhabne ni lolla kilaash fannifanne. Erga tuffatamnee kabajamuu dhabne ni lolla kilaash fannifanne. Galatooma.